Barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Allah ya Allah, mootii yaqiinii, gammachuu guddoon gaafasii wal garroosanii. Gammachuu guddoon gaafasii wal garroosanii. Gammachuu guddoon gaafasii wal garroosanii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasa kiyya، كم jirtan؟ Nagaya fayyumaa؟ Yaa ummata koo، akkam jirtan؟ Nagaya qabduu? Rabbiin tika isaatiin halkan guyyaa yeroorraa daqiiqatti tika isaatiin Rabbi isin haa tiisu. Jiruu teessan keessatti tawfiiqaa fi qunnamtii Rabbi isinii haa kennu. إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يجني عليه اجتهاده. Gargaarsi Rabbii yoo hujii namaa keessa hin jiraanne, gargaarsi Rabbii yoo karoora namaa keessa hin jiraanne, gargaarsi Rabbii keenyaa yaada nama tokko keessa yoo hin jiraanne, durri waan nama san fashalsuu ijtihaada yoo tooftaa inni itti hujii san raawwatuudhaaf deemu, waan karoora san itti raawwatuudhaaf deemu, dura sanumaatu isa halaakaa jedhan duuba. Kanaaf gizee hunda Rabbii waan hojjannus, waan niyyannus, waan karoorsinus, waan abbannus, Rabbi dandeettii isaatiin tawfiiqa nu haa kennu. Akka ufii jaalatu san, akka dubbiin sun barbaachiftu Rabbiin nu haa qunnamu wanni jennuuf kanaaf. Waa'ee umraa xiqqoo isin yaadachiiseen ture. Kabiiraatu durii dheebotee jennaan aanan ganda goree aanan obaasan. Damiina jechuu kiyya, kabiiraami, sorry. Damiinni kun aanan dhugee dheebuu bahee, dadhabbii bahee, way loon, yaa loon, keessaawuu gur'oo loon dhadhaloo je'ee bar. Way loon kana, way loon kana, keessaawuu gur'oo je'ee bar. Gur'oo jechuun loon dhadhaloo jechuudha. Kana kabiira waan haraashii yoon dubbattu jedhaniin, haraashii faagarratti dubbannaa je, bakka qonnatti jedhu. Wanni hundi bakka qabdi jechuudha. Bakka qabdii, yeroo qabdii, akkaataa qabdiis jechuudha bar. Bakkitii amma umraa irraa haasofnu tun waan umraa wajjiin munaasabaa qabduuf jecha, eda waa'ee umraa darajaa isiin qabdu waa xiqqoo isin yaadachiisee ture. Hatta imala teenya fi ziyaaraa teenya fi daawwii jechuudha, daawwii nuti waa daawwachuu deemnu fi kana hundaa'u yoo umraa wajji wali qindeessine, mee waan kana qacelloon naa laalaa duba. Namni tokko biyya Ameerikaa irraa ka'ee, biyya Faranjii irraa ka'ee bashannana Dubaay dhufu, bashannana Qaxar dhufu, bashannana biyya biroo takkallee deemu yoo kutuma san keessa bakka takka takka taariika yoo bakka bashannanaa qabdi je'ee biyya san keessa deemu, haala isaa waliin mijjeessee, yoo maatii isaa wajji isaa mijjaawes maatii isaa wajjiin, yoo maatii wajji mijjaawifillee baate matuma isaatinuu, naggaadeen tokko kaa Itoophiyaarraa gara Dubaay deemu bashannanaaf, gara Ameerikallee deemu hedduu jira, beekaan ni jira namoonni bar. Namoonni kun hundi wanni isinii dhaamu'an akka nama tokkotti, akka nama waa jarrabee, haga tokko waa jarrabeetti, boqannaa teessanii fi daawwii teessan gara biyya Makkaa taasisaa duuba. Makkaa fi Madiinaa waan jiru. Horiin keessan sun, horiin isin bashannana irratti baaftan sun, horiin isin daawwii wahiitiif baaftan sun waa lama dalaga. Yoo gama Makkaa fi Madiinaa imaltan waa lama dalaga. Waa lamaan inni dalagu umraa fi boqannaas of keessaa qaba. Umraa fi daawwiis of keessaa qaba. Akka namoonni tokko tokko yaaduu miti. Namni hajjiif deemee hin bashannanuu, umraaf deemee hin bashannanuu, akkasiimi. وإذا قضيتم مناسككم، waytaa hajjii teeysan xumurattan. Sosso'aa biyya keessaa rizqis laalladhaa jaaban Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Laysa alaykum junaahun. Diliin isin irratti hin jirtu yeroo hajjii keessatti muuda hajjii keessatti waa naggaduun dhorkaadhaa miti. Egaa hajjumarraa akkas hin heewasne malee hajjii fixxee achumaan naggada seenuu dandeessa. Achumaan magaalaa feete dhayxee yoo haalli sii mijjaawe waa bittee gara biyya teetii fe'uu dandeessa. Umraa gootee umraa tee hoggaa xumurtee biyya tana keessaa hanga viizaan kee sii hayyamu. Zabana kana viizaa ziyaaraan namaa kenniti Su'uudiin. Viizaa ziyaaraa kana yoo fudhatte viizaa hajj umraa sin barbaachisu. Yeruma feete deemta. Biyya feete Riyaad dhayxaa, Tabuuk dhayxaa, Xaa'if dhayxaa, bakka tana hunda bakka bashannanaa jira duuba. Biyya bashannanaatu jira, bashannana halaal. Bashannana halaal hanga amma dura har'atti gaa bashannana halaalii jira. Maatii tee wajjin bakka hunda huteellan babbareedaa jira kan namni keessa qubatuu ta'u huteela biyya duniyaa takkallee gadi hin ta'intu jira duuba. Huteela babbareedaa shari'aa wajjin wal madaalu muuziqaan si wareersine, khamriin si wareersine, caffarri hamaan halkanii ka si wareersineetu jira bashannanuu dandeessa. Ani nasihaan si yaade naggaadee anastanyaa naggaadee ani miskiina naggaadee anastanyaa ani nasihaan si yaade sirraa waa takka illee sirraa hin barbaadu silaa si tahee an silaa si tahee ani badala tuuristii daaw'ii boqannaa biyya biroo deemu Makkan dhufa silaa si ta'e ani. Umraa tee hoggaa fixattee bakka itti bashannanan hunda biyya Makka kanaa fi Madiinaa keessa bakka feete deemuu dandeessa. Yoo viizaan kee ziyaaraa ta'e biyya Su'uudii sana keessa bakka feete deemtee bashannanuu dandeessa jechuudha. Bashannana halaal jechuudha. Boqannaa fi harabaafatiinsaa fi bashannana halaal shari'aan Islaamaa dhoorkitu beeki. Akkasiimi hin dhoorkitusi. Boqatullee dandeessaa. Biyyallee ziyaaruu dandeessaa. Tuuristii maal jedhaniini tuuristii bocoluma akka hin taane tuuristii badiidhaaf deeman akka hin taane badiidhaaf biyya biroo Lubnaan faa maarroo faa badiif dhaqan osoo hin taane tuuristii yoo daaw'ii halaal godhuu dandeessa baabaa kiyya duuba. Kanaafin gamana isin afeeraa hajjii fi umraan wallaahi rihlatul akhlaaq imala naamusaa imala adabaa yoo jedhan. Ati hogga gama umraa deemtu miira ibaadatiin deemta. Umraa tee eega hidhatte Rabbi faarsaa deemta. Labbayk Allaahumma labbayk. Labbayka laa shariika laka labbayk. Inna alhamda wan ni'mata laka wal mulka laa shariika lak. Kana namni hajjii hidhatee fi umraa hidhate wanni inni irra deddeebi'ee jeekkaru jeekkara kana. Irfa'u muruu sahaabak an yarfa'uu aswaatahum bittalbiya. Sahaabaan umraa hidhate hajjii hidhatanii isaanii labbayka ju'u ammuma wahyiin Jibriiliin nabii keenya dhuftee sallallahu alaihi wasallam sahaabaa kee ajaji sagalee ol fuudhanii labbayka haa ja'anii jechuun itti dhufe duuba. Sagalee ol baasanii haa ja'anii jechuudha. Irra guddaan waan yeroo kana keessa godhamu talbiyaa tana labbeeyka Allaahumma labbeeyka owwaadhe Rabbii kiyya yaamina kee owwaadhe. Yaamina ati gaafa Nabi Ibraahim mana kana ziyaaraa jettee yaamte san lallaba san qooda kee tahe lallaba san owwaadhe Rabbii kiyya. Owwaadhe si jalaa. Labbeeyka Allaahumma labbeeyka labbeeyka laa shariika laka labbeeyk. Shariika hin qabdu yaa Rabbi ati. Ibaadaa tee keessattis, hujii tee keessattis, zaata tee keessattis. Shariika hin qabdu, waahila hin qabdu, kophaa hojjatta Rabbi ati, kophaa gabbaramta. Waahilli tokkolleen malaaykaa fi nabiyyootaa fi mukaa fi dhagaa fi citaa fi uumamni tokkolleenuu shariika siif hin tahan Rabbi. Inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk yaa Rabbi faaruun ka haqa godhate, ka faarfamiinsa haqa godhate si qofa. Faaruun namaa hanqina qabdi, faaruun namaa ir'ina qabdi. Ka faaruun isaa ir'ina hin qabne, ka faaruun isaa guutuudha, ka faaruu haqa godhate. Allah, si yaa Rabbi keenya, si faarsina. Godhilleen teeti yaa Rabbi, ka nu badhaase si, godhii teenya xiqqoon xiqqoo guddoo waan nu bira jiru ka nu badhaase abbaan si, yaa abbaa galataa, yaa abbaa godhii. Laa shariika laka jetta duuba. Miira kanaan deemta, miira ibaadatiin deemta. Huccuu ihraamaa uffattee miiqaata biyya teetirraa bakka irraa umraa hidhatan achirraa hidhattee miira kanaan labbeeyka jechaadha gama Ka'abaa deemta. Lakkuma gara Ka'abatti dhihaattuun miirri kee jirjiiramaa deema. Wanni si dhagayamu jirjiiramaa deema. Ijji tee gama imimmaanii deemti. Qalbiin tee akka nama waan itti hawwe bara dheeraa itti hawwe argatee qalbiin tee miira biroo keessa seenti. Gara Ka'abaa lakkuma dhiyaattu, lakkuma Ka'abaa gartuun ija tantee imimmaan qabatuu dadhabda. Miirri ati keessa jirtu sirra guddatee si boochisa. Hawwii guddoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa faj'al af'idatan minan naasi tahwi ilayhim. Nabi Ibraahim gaafa warra isaa as qubsiise, yaa Rabbi, ija namaa, qalbii namaa ta asitti haw jara kanatti hawwitu naa taasisi jee. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. Wayta Ka'abaa kana taasifne bakka namni itti deddeebi'u, mathaabatan linnaas, bakka namni itti deddeebi'u amma amma taasifne. Qalbiin namaan quuftu, yoo torbaan dabre umraa gootillee torbaan dhufunuma feeta duba. Mathaabatan linnaasi wa amnan, biyya nagayaa taasifne. Miira kanaan deemna. Hoggaa deemnu wanni amna biroo wajji adda isa godhu kana jechuudha. Hanga Ka'abaa dhufnee waan sadeen umraa, hojii sadeen umraa hojjanna: xawaafa beeyna Safaa wal Marwaa, rifeensa keenya haaduu yoo waa gabaabsuu, khalaas, umraa hiikkanne jechuudha. As booda biyya Makkaa keessa gara feene deemnee bashannanuu dandeenya. Azaana bakka hundaa dhageeysa. Wallaahi joollee faa hadaraa, namni Rabbi waa sii kenne. Ah, maal goona gaa? Ani silaa hojjadhee isin agarsiisa. Namni Rabbi waa isaa kenne, wallaahi ni'imaan guddaan joollee tee isii daa'imaa Makkaa fi Madiinaa fidurra, wanni ati joollee sanirratti katabde, joolleen ati Makkaa fi Madiinaa isaanii joolleedhaa fidde, waan katabbii umritti namni irraa haquu hin dandeenye irra katabde jechuudha duuba. Gamanatti tattaaffii godhaa. Jiruu jechuun tana, jiruu jechuun hayaata jechuun kana, hayaata diiniif jiraatan, ka diinin jiraatan, diiniif jiraatan, hayaata jechuun kana. Jiruu diin makatte, jiruu diinin jiraatan, haga danda'ametti diiniin bobba'anii galan, hayaata jechuun hayaata kana duuba. Horii bakka tana baaftu hin qusatin. Baay'ilama eda sii himeen ture. Nabi sallallahu alaihi wasallam akkana jee: taabi'uu bayna alhajji wal umraa. Hajjii fi umraa wal duukaa oofa. Umraa godha, hajjii godha, umraa duubarra fida, umraas itti deddeebi'a godha. فإنهما ينفيان الذنوب والفقر. Hajjii fi umratti deddeebi'uun dilii namarraa qulqulleessiti, miskiinummallee qulqulleessiti. Akka ibiddi sibiilarraa wasaka isaa baasutti macsiyaa fi miskiinummaa namarraa baafti jaa umraan. Abadan horiin bakka kana bahe horii milkiiti, horii Rabbiin bakka buusu. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. Bakka sii kaaya Rabbiin duuba. Takkaa haajii miskiinuma hin dhageenye, haajii taajira gizee hunda nama taajiraa haaji taya. Ka'abaa harkaan qabatteetuu Rabbiin dhabaa sin godhu. Noolii tikeet waan xiqqishoon sun yeroo yeroo keessatti laaltanii insha Allah kanarraa qooda fudhatan. Miira kanaan dhufna, haaja fi hajjii jedhaniini. Maalifiin hajjii fi umraan rihlatul akhlaaq isiniin jaa? Imala naamusaa ta adabaa wanni jedhaniif, hogga dhuftu miira kanaan dhufta, labbeeykaa kanaan dhufta. Badiin dalaydu, badiin yaaddu, baxraanan qabdu, biyya kanaa deemetin akka bashannane jettee waan uf dhaaddu hin qabdu. Miira ibaadaa kanaan deemta. Hoggaa xawaafa seennu, hoggaa beeyna Safaa wal Marwaas deemnu, hoggaa hajjii faa ta'e Arafas dhaabbannu, Minas dhaabbannu, bakka waa nyaatan, bakka waa dhugan, bakka baasaa, bakkuma jirtu hunda wayta dhaabbannu, namni kun ka bahaa dhufe, ka dhihaa dhufe, ka kaabaa dhufe, ka kibbaa dhufe, ka fagoo dhufe, ka dhihoo dhufe, dhiiraa fi dubartiin walin makameet haajaa tana baya. Nama adda eeguun hin danda'amu duuba. Nama adda eeguun hin danda'amu. Bakki takka ta dubartii kophaa godhamte hin jirtu, ta dhiiraa kophaa godhamte hin jirtu. Xawaafninis Ka'abaa tokkoon xawaaf. Yeroon faraqaa godhuun taatu. Hoggaa akkana deemnu wannin imala adabaa isiniin ji'uuf. Nama tokko bakka dila dubartii waliin makamu kana keessatti nama tokko ka adaba dhabu yoo waan hin fakkaanne hojjetu tokkolleen agartu duuba. Meeqa celloo gallaalii waan barakaa qabu, waan adaba qabu takkaa waan akkanaan agarre duuba. Dubartii wajji xawaafu tana dhiira moo dubartii namni ijaan akkasitti haanuma beeku malee yaada biroo yaadu hin jiru duuba. Adaba irraa baranne, naamusa baranne, ija gaqqabatuu irraa baratta duuba. Adaba kee godhuu, harka keetiin adaba godhuu, hogguma xawaaftullee dubartirraa uf eegaa, uf qabaa, gama dhiirti jirtutti goraa, dubartirraa uf qabaa xawaafta jechuu. Kabajaa kennita, ibaada bakkattiin jechuu duuba. Haga dandahametti dubartiin Islaamaa adaba sii eeggattee, hijaaba sii uffattee, Namuu wanni inni barbaadu xawaafa yoggaa godhu Rabbitti woywaataa ija imimmaanitiin gama Rabbii isaa booyaa dhiiraanis dubartiinis ija imimmaanitiin Rabbitti boohaa xawaafan. Namni waan duniyaadhaa yaadatu hin jiru hogga san. Bakka adaba itti baran wannin siin ju'uuf. Namni waan duniyaa yaadatu hin jiru. Namuu Rabbii isaa yaadata, Rabbi kadhata, Rabbitti booya, miirri inni keessa jiru miira birooti duuba. Laalaa qulqullina bakka kana jiru, xaaharaa bakka tana jirtu, xaaharaa qalbii, adaba ijaa, adaba qalbii, adaba harkaa, naamusa dubartii. Odoo wanni kun duniyaa tanarraa magaalaa gurguddoo duniyaan tun qabdu irratti silaa deemsifame waa'een hajjii kun. Dubartii adabaa fi naamusa hin qabne caalama gartee gallakkifamaa san keessa silaa tahe. Dubartiinis bifa barbaachisutti huccuu isii gosa feetetti murtee, gosa feetetti cirtee uffattee akkasitti bakka san ka dhuftu taate. Farshoon duniyaa gubbaa jirtu tamturra qaaliidhan bakka sanitti qophooyte. Namni miliyoonni 2 ka bakka takka xawaafu, ka bakka takka sa'yii godhu, ka bakka takka naannoo takkarraa nyaatu. Hawaasni kuni silaa nagayaan addanuma galaa dubartii meeqaatu gudeedama silaa. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina wallaahi. Meeqa ceelloon laali. Badii meeqaatu fasaada meeqaa bakka sanitti dalagama. Sakkaaraamiin meeqaatu silaa achitti rabshaa meeqa uuma. Girgirii meeqaa uumama. Mee laali qaceellotti miizaana wali godhi imala hajjiiti fi imala biroo mee walitti godhi duuba. Silaa rabshaan meeqa bu'ee namni meeqa wal fixee badiin adda addaa ta amma gartee an maqaa dha'uu sodaadhu dachii san irratti dalagamtee farshoon dachii guuttee namni wal cafaqee qaruuraa walirratti cabsee qaruuraa matarra wal cabsee yoo fedhe khasaaraa hisaaban silaa achi booda ta'anii khasaaraa bakka sanii buute. Laali Qaxar Rabbi jazaa isii haa kafalu. Hedduun du'aayii godheef duuba. Kubbaa baranaa san laali. Haalli fokkataan tokko inni biraa biyya teenya irratti dalagamuu hin qabu. Dhiiraa fi dubartiin takka harka wal qabattee deemuu hin dandeessu. Namni dhiiraa dubartii ta'e huteela buluu hin dandahu yoo jaarsaa jaartummaa waraqaa harkaa qabaate malee. Farshoo wanni ja'an biyya teenya keessa seenuu hin qabdu. Farshoon bakka kubbaa laalanitti dhugamuu hin qabdu. Dhugamuu hin qabdu farshoon bakka kubbaa laalanitti. Warri dhiiraa fi dhiirti wal kotaasiftu ee miskiina wallaah. Warri Rabbiin qalbii isaanii gaggombise. Ka akka Rabbi uumerraa fixraan isaanii akka Rabbi uumerraa jirjiiramte. Warri sun biyya tiyya seenuu hin qabu, waan san asitti calaqqisuu hin qabu, mallattoon isaanilleen seenuu hin qabdu jedhanii ah biyya san odoon silaa humna qabaadhee badhaasan kenna silaa nama saniif duuba. Ufillee kabajjee nullee kabajje. Namni meeqa islaamummaan waan taate bare kanuma warri hedduun baxraanee warri akka Faransaati fi warroon akka adda addaa baxraananii dhiibbaa irra godhuu fedhanii min eynat cawaataa noo ihe min eynat miskiina wallaahi min eynat jedhanii afaan ufiitiin afaan anjuu kanallee hin taphatu. Indeet indeet yoonaa dhihee akkamii akkas ta'a akkamiin namni tokko yaala farshoo yaala maxax indeet Kubbaan akkamitti taphatamti? Takkaa agarree hin beekne jedhe jarri faranjii. Akkamitti kubbaan daawwatamti farshoodhaan maleetti? Akkamitti? Kun hundi. Adabaa fi naamusa agarsiisee, namni amanes amanee, kaanis qalbii irratti kataban. Qalbii irra kataban jaalala. Islaamummaan edaa akkanaa, nuti waa akkatti hin hubanne. Hadiyyaa namoota kursii gubbaa gad taa'e guyyaa dura waan san laalan hundi isaa, axirri isaatii fi hadiyyaan isaa kursii isaa gubbaa teesse, nama 60,000 ol. Intarneetii fi waan tokko tokko firii. Ee miskiina wallaahi. Laali, kubbummaan biyya lamaanii deemtuu garaagarummaa siidhaa duuba. Akkana taanee mul'achuu ni dandeenya jechuun nuu qaraa'isan. Akkana taanee argamuu ni dandeenya. Uftaanee duniyaa hoogganuu, waan duniyaan, tapha duniyaan geggeessu tokko uftaanee geggeessuu ni dandeenya. Wanni uftaanee hin dalayne hin jiru. Wanni nama fakkaannuuf, nama taanee waan keenya namaa kenninee dalaynuuf hin jiru jechuu jarri sun agarsiise. Imala tana laalaa, imala gama biyya Islaamaa godhamtu, imala gara hajjii fi umraa godhamtu. Mee takkumaa taarika hajjii fi umraa keessatti dubartii meeqa gudeedame jedhanii gaazixaan ka katabe takka dhageessee ati? Mee takka gudeedamuu mitiyuu ni kotaasisan ka jiru, attaharrush waan jedhaniini. Dubartiidha namni kotaasise yoo harkaan tuqe, yoo waan malee irraa kajeele saniin qabame, namni 100,000 qabame, namni 1,000,000, nama 2,000,000 kanarraa nama 500 qabame sababaa dubartii kotaasisuutu, yoo waan hin fakkaane haala asfallaagii nagar achitti dalaguudhaan. Ee miskiina wallah, ee miskiina, ee miskiina wallah. Takkaa dhageessee? Takkaa TV tokkorratti jecha haa dhageessee? Liyashhaduu manaafi'a lahum, kana bu'aan hajjii fi umraadha kana duuba. Kanarraa baranna, naamusa baranna, adaba baranna, kabajaa baranna, nama wajji akka itti jiraatan baranna, rahmata baranna, akka itti rahmata namaa godhan baranna, akka itti wal dandahan baranna, akka itti wajji jiraatan, wal rakkisaatuma, wal dhiibaatuma wajji jiraachuun miidhaaf kan ta'in, hojiilleen odoo wal nama dhiibsifte namni wajji jiraachuu ni dandaha waan ji'u irraa baranna duuba. Kana rihlaan umraadhaa bara kan isii keessa jirtu. Waytaa umraa goonu, waytaa hajjii goonu waan si ajaa'ibsiisu. Nuti akka ummata Islaamatti ibaadaa fi aadaa fi ibaadaa jira duuba. Aadaa jechuun waan namni tokko uumamumaan qabu, uumamaan hojjetu jechuudha. Ibaadaan ammoo waan ajaja Rabbiitiin hojjetame jechuudha. Silaa amma wanni hajjii keessatti dalagan hoggaa laaltu, umrallee dabalatee, wanni gariin hoggaa laaltu Ka'abaa takkatti xawaafuu, beeyna safaa wal marwaa jedhanii deemuu, rifeensa faa haaduun, amma rifeensa naa fi ati mana taaloo deemnee guyyuu rifeensa ciraatuma oollu. Rifeensi achi cirru sun aadaadha. Rifeensi umraaf cirru immoo ibaadaadha. Maali kana ragaan daliilaa godha? Rahimallahu almuhalliqiin, rahimallahu almuhalliqiin. Qaaluu yaa Rasuulallahi wal muqassiriin. Rabbi nama rifeensa isaa hajjitti haadeef rahmata haa godhu. Warra haadeef yaa Rabbi rahmata godhu. Yaa ergamaa Rabbi, warra gabaabsees dubbadhaa kaa, lakkii, warra haadeef haa godhu. Taraa afraffa irratti warri gabaabsees rahmata haa rakkatu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asitti ibaada. Biyya birootti yoo kaanee amma Beeytal Abyadiin xawaafne Ameerikatti. Ee miskiina Beeytal Abyad. Ee miskiina wallaahi. Yoo qasrii Ilizee, ee miskiina Faransaa xawaafne. Yoo mana paarlamaa Moskootiin xawaafne numa maraattee siin jedhan duuba. Yaaboo, gurbaan kun dhibba tana fayyaa qaba, maaluma tahee jedhan duuba. Li'annahu laakiin hogga Ka'aban xawaaftu ibaada. Ganda birootiin hogga xawaaftu immoo maraatuudha. Yoo waan akka qubbiitii fi qabrii fi hujubaan xawaafte gara shirkiin nama oofaa hogga san duuba. Biyyoota adda addaa namni qubbi xawaafa. Qabrii sheekota xawaafa. Hujuba xawaafa. Kana xawaafa. Kuni shirkiin nama geessa. Gara waan Rabbiin jibbuun nama geessa. Hoggaa gama Ka'aban xawaafnu immoo ibaada. Waliyaxawwafuu bilbeeytil atiiq. Xawaafaa jee nu ajaje. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam xawaafee nu garsiise. Man xaafa haadal beeyt jee. Mana kana xawaafuu karaa nuu taasise. Innamaa ju'ila xawaafu wassa'yu, wanni godhameef xawaafni, wanni godhameef beeyna safaa wal marwaa wanni godhameef, wajamra waramil jimaari, boolla darbachuu wanni godhameef, li'iqaamati zikrillahi jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikrii Rabbii dhaabuufi zikrii Rabbiitiif taasifamee jedha. Bakka zikriiti jechuudha. Ka'abaa jala hogga deemtu zikri zakkarta, waa qaraata, Rabbi du'aayis bakka itti gootus du'aayii goota, ni zakkarta. Beeyna Safaa wal Marwaa hogga deemtu ni zakkarta, ni jeekkarta. Hoggaa boolla darbatu, dhagaa darbatu hunda Allahu Akbar jettee, dhagaa hundarratti hoggu torba, dhagaa tokkorratti Allahu Akbar, dhagaa torban irratti Allahu Akbarii torbaan darbata. Li'iqaamati zikrillaahiif godhame jechuudha. Nuti dhagaan gabbarru, mukaan gabbarru, dachiin gabbarru, tulluun gabbarru, malkaan gabbarru, mukan gabbarru, nuti uumaman gabbarru. Ka uume san gabbarra, Allaha subhaanahu wa ta'ala. Kana islaamummaan qaceellonnaa hubadhaa, ijoollee teenya. Nuti malkaa fi nuti walii hidhaadhaami. Laga bishaan yaa'uu fi garba ciisuu, bishaan itti dhiqatuu fi itti fayyadatuu ni'imaa Rabbiiti malee, bishaan ufitti facaasuu, bishaan rawaa kajeeluu, malkaa dhaqanillee kadhachuulleen xabi'aa islaamatiimi. Nuti malkas dhayneen kadhannu duuba. Yoo Makkatti kadhanne malee malkatti hin kadhannu duuba. Akka islaamatti jechuudha. Inumaa kana birallee dabree jallina birooti fi shirkii nama geessa. Muka jalatti waa kadhatuuf deemuun, gooroo tulluu gubbatti deemuun, bishaan malkatti deemuun waan biroon nama fida akka shari'aa islaamatti jechuudha. Shirkii si fida. Maaliif achi dheeyxe? Rabbii bakka hunda jira. Maaliif bishaan irra deemtee kadhatta? Bakka jirtu hundatti Rabbi kadhatta. Bakka jirtu hundatti ittaqillaa haysumaa kunta jechuudha. Hoggaa xawaafa Ka'abaa goonu, nuti Ka'abaa mi ka gabbaru, Rabbii Ka'abaa san uume gabbarra. Akka Rabbi jedha geeffadhu: falya'buduu rabba haadhal beyt. Beytiidhaa mi ka gabbaru, Rabbii beytii sanii gabbarra jechuudha. Xawaafa isaa itti nu ajaje. Beyna safaa wal marwaa isaan, inna safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Faman hajja al-beyta aw i'tamara falaa junaaha alayhi an yaxxawwafa bihimaa. Waman taxawwa'a khayran fa kanaaf nuti ka hojjannu wanni bareechitanii beeytan duuba. Hajjii fi umraa keessatti waan kana hojjanna, ibaadaa ajaa'ibaa, ibaadaa ruuhii ta qaamaa, qaamanis godhan, gammachuu guddoo irraa argatu, chaarjii iimaanaa namni irraa guuttatu. Liyashhaduu manaafi'a lahum, bakka bu'aa isaanii qabdu haa dhufanii. Lallabi Ibroo, ati Ibraahimoo lallabi, haa dhufanii manaafi'a bakka bu'aa irraa argatan. Waliyaxawwafuu bilbeeyti alcatiiq, mana turaa kanaan, mana dullacha turaa kanaan haa xawaafanii nuun ja'a Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Idan imalti hajjiidha akkana imala adabaa jechuudha. Ta wal eeggatuudha, ta wal kabajuudha, ta subhaanallah qalbii fi tiisuudha, qaama fi badirraa tiisuudha. Waman yurid fiihi biilhaadin bidhulmin nudhiquhu min adhaabin aliim. Namni Ka'abaa kana harama keessatti badii yaade, harkaan dalaguudhaami, qalbittuu yaade, azaaba nama laaleysu isa dhandhamsiifna jee duba. Badiin biyya birootti badii dalaydeef qabatamta, qabamta. Harama keessatti immoo tatti yaaddee muratte.